adabachuu yoo baate innis bilook haa ta'u. Eega kana goote immoo itti aansee wantan jedhu live irratti isaanii wajjin si arguun fedhu. Namni nu diiguu fedhu eenyuun iyyuu ta'e yeellaasisuudha qabna abdii hamaru na'e. Osoo jaalalli kiyya onnee keessi garafuu obbolummaan gurbichaa dhiisisirraa haa hafuu. Waan ansiin jedhe kana naaf godhi malee lubbu an osoo hin jiroo dhiisi du'eetiyyuu sin jibbu. Okay. Anaaf immoo maame kan kootuma. Wanti kan koo ta'ee rabbiin naaf kenname kan kooti yoomiyyuu anumaaf uumame. Yeroof narkaa ba'us barrisee akka laatti bakki kufaatii isaa harka kan koorratti. Qotee lafa lixus dhokatee akka tuqaa gaafa guyyaan ga'e naaf dhufa gulufaa. Nama kamiin tahee wanti naaf uumame kan nama biraa miti anumaaf kenname. Narkaa baasuu yaadiin dhuguman sitti hima. Waaqoo kan keen ta'u kan kootuma. Sira kamuu shirtee gaaraaf goda lixxee haara galfachuudhaaf nu addaan facaafte. Maqaa ani hin qabne narratti dhoobdanii qorqorroof baltaazar jechuun na waamtanii angaruu kanarraa daraan qulqulluudha. Jaalalleen koo tokko isiinis biiftuudha. Jabduun dagaleen koo nan ganne lafatti kan anaaf rifattu kan akka obboleettii. Simboo qabeettii koo kan hin gitne kumnoo hedduun si jaalladha biqiltuu naamani. Simboo qabeettii koo kan hin gitne simboo qabeettii koo simboo qabeettii koo kan hin gitne wamtuu hedduun si jaalladha jabduu koo biqiltu. Waa tokko sitti immoo maqaa kee si waamee diina koof doktoorii dhageessaa yaa maamme. Biqiltuu fi biiftuun lachuu keessa kooti. Biiftuun jaalallee koo biqiltuun obboleettii lachuu naaf qaaliidha ija mirgaaf bitaa. Meenarraan tuttuqin atiyyuun argita. Meenarraan tuttuqin atiyyuun argita. Na keessaa qabbaneessite. Dhuma kan saatti harka dhooftee kiyyatti maaf harki hin dhaamne? Ati maal shirana irratti xaxaa oolte ana nama siif jechuudha waa hedduu dhabee jedhe ati ana jedhe qorataa jedhe tokkummaa jedhe ajjeesii lafarraa balleessii jara balleessitu malee naa wajjin jiraachuun siin ta'u nama jedhaa jiru. Hin jenne guuma an akkas hin jenne waan kennituun fedhe yeroo walakkaa tokko qorataadhaaf kennaarti waan ta'eef an parsantii hin ta'a. Mee siinis yaada sii dhaggeeffatu biqiltuu meemee waa yoo waa qabaatte irra buusi. Akka obboleeyyan ta'e hin beekaa bara qorataan obboleessa siikka ta'e nan beeka garuu yeroo narraa fudhataara. Maammi ati uuman gaafii gaafadha. Ansiin jibbine garuu intala barbaaddaa? Okay. Safuuf duudhaan deemi hin baay'isiin shakkii kabaja maatiisii waan hundumaa beeki. Maqaa obboleessa sii qorqorroo moggaaftee utuu ni kaan godhiin sadan si irraa buufte. Kan silaa kabajaan jaarsa wajjin dhuftu kophaa kee bakkeetti kanatti intala waamtu. Daangaa soddaa dhiibdee kabaja dhowwattee humnaan deemoo eegalte nama dabalattee. Obboleessa obboleettiitti gaafa waa shakkitu balleessaa kee amantee maaf of hin gaafattu. Anaaf intalli kun dhuguman siin jedha. Qaroo haadha kootii dhiiga obboleettiidha. Akka kee jalladhee ansittiin hamadhu safuuf duudhaa eegi kottu jaarsa fudhu. Karaa daba hin qabneen jaalalaaf kabajaadhaan dhuftee na gaafannaan kan siif kennu anadha. Sodda amma laa sodda amma kanatti baay'ee barabbi na yeellaa isaa artan amma kanatti. Waan si yeellaa simnu tokko hin qabu. An siluma sitti wanni guumaan shawun isuma deebisee hiika. Amma biqiltuu mee waa jedhu mee sagalee obboleettii keenya yaadne ati callisne mee biqiltuu waa jedhine. Biqiltuu. Dubbadhu mee waa isuma. Kan kukkute sanan irra deebi'uu barbaade. Elaa yaa maammee koo wanti sitti dhaammadhu
Har'a wal dhabne jedhee hamaa Hey, calm down. Calm down. Nan deema yeroo hin deeme jedhiif. Agarsiisa. Elaguma. Ishi yoo obboleessa si ta'e maaliif inaafa? Yoo obboleessa si ta'e maaliif inaafa ishi guma? Guma please waan kana murteessi. Eeshi sirri ati jara keessaa na baasi ka agati jara keessaa na baaftu kisii murteessuu jaratti namattan si teema. Ana nama kabajaa jiru ta'ee murteessaa jiru jara warra waa shakkii qabu si galee warra dubbii olii Ishi amma ati amma guma borqabrii si eeggata qorataa yeroo si na faarsuudha jettu maaf ka'ee deema innoo obboleettii dheedhaara maaf ka'ee deema ishee maaliif deema? Finfinne godhu. waratan finne koyne maa dubbiin jabaadha. Dubbiin jabaadha fitanne godhu. Nu dhoksee jechuudha. Akkasii alabatii harkasiitti nu dhoksee qaba. Qorata eega obboleettii Maashaallah bagan. Jechuun nan qaanfadha obboleettiin harkaan guddise tarii waa'ee jaalalaa kaaftee dubbachuu si yerootiin dubbattu nan qaanfadha bara. Habiibi. Dhugaa rabbi wallahi sanaaf inuma hinaafte malee sanaaf miti. Maamni jecha kumaatama tuulee utuun siin jedhu siif jedhu jecha miidhagsee yoo dhugaan obboleessa sii taate Waan obboleettiin kee waan nama qaanfachiisu akkan uummata gubbaadhaa taa'ee dubbadhutti na beektaa? jechuun jaalalli jaamaa dheedhe bara Oromoo bara ija si dhabsiisa gaafa si qabe bara tarii waan obboleessatti qaanfatu jetta bara hin ta'u. Dhugaa dubbachuu taana waan tokko jira obboleewwan kan koo fakkaaliiwwan amma kan irra jirru sagantaa geggeessaati. Sagantaan keessan dhumeera amma kakuu moofaadhaan xumurree jirra manfasiin isaasitti nammee jira jechuudha har'aaf kaleessa rakkoon qabu aga kan aga ilaasi wal taap godhaa jiru wayi nama kuma tokkoon teessu kuma allaa taap godhaa tole ajeetti hoggooma soori. Amma walaloo ati sakaleessaa tun taane biqiltuu walaloo amma fakkeenyaaf inni waa'ee kan komaammeeni fuula 3 moo 4 barreessee jira seenaadhuma guumaati kun jedhee jechuudha. Istiriin guumaa shirrinni narratti dalage wanti inni narratti hojjetu kunoo bifa walaloo kan keessa qobaadha kan tokkummaas qobaadha. Amma isa sana tun taane biqiltuuni waan obboleewwan kan kee kana mataa ol qabachi. Hin barbaadu ani immoo akkasitti yoo dhugumaan obboleessan dalagaa naa taatan walaloo siin amma jettu kana edani torkiitu mummuree taa'aa dhaggeeffadhaa qorataa fi isiin yoo dhugumaan obboleessa taatan. Ana keessaa na baasi ka bakka qorataan jirutti akka jaarsaatti na laale malee akka shabaabaatti maa na laaltee wajjiniin makiinaan irra oofuu barbaadda. Qorataa taa'ee dhaggeeffadhu amma yoo dhuguma obboleessa sii taate. Maaf dadhabdaa teessee